Waggaa 50 haadha kiyya arrabsitee moo anaan mataan si zaqazzaqe? Nasraa Gursuum quraana qaraa naa xayinaa jechuun dandeenye jedhaan himaa deemaati ishi ani haadha siin. منو ربك؟ الله ورسولك محمد عليه الصلاة والسلام والكتابك القرآن والمدينك الإسلام. Ani haadha siin tuqu, haati sii haadha kooti, abbaan isii abbaa kooti. Ana dabaan hin guddadhe, haati kiyya akkana na goote na qaraasisanii guddadhe. Dullattiin waggaa 50 guutuu salaattee hin beekneef qaraatee hin beekne neebar. Dullattiin filter malaaxaa malaaxaa rifeensi irra hin jirre. Nama itti bitaadhaan irti jedhanii Kaayirootti mee isin dhiira nama natti haa bittu. ወንድ ናት እስቲ ወንድ ናት isin dhiira. Dhiira isin dhalattee haadha isiitii dhalatteetti addunyaa kanarratti. Dullattiin waggaa 50 salaata quraana qara'uu hin dandeenye. Haati haadha kooti, akkoon koo. Anaati isinii hima. Isin galee ani ቀልድ ሰው አይደለሁም. Ani hedduu boontuudha Oromoo. Haadha namaan tuqu, haadha kiyya tuqnaan irraan goru. የለም leenci wayiin jiru jedhani dabbaali. የምን leencaa ነው ሲጀመር? የምን leencaa ነው? Atu nama biraatii moo dabbaal nan kennaaf, warabbal ka'aabaa nan kennaaf. Garuu Nasraa Gursummoo wana baasisiisee jetteeti bar qilee seenta, hallayyaa hallayyaa seenta. Yaa Nasraa Gursum dura quraana qarayaa kadhachuu asirraa kadhattee giiftii namaan kennin. Uf kabachiisa, akka itti uf kabachiisi deemati. Akkatti uf kabachiisi deemati. Namni Yaa yoo si ኧረ በእናትህ eenyu boontuudha bar. Fataa jedhee akka barbaade This is famous. jiraatu namni si jiraachisu akka hin jiru waan ta'eef akka barbaadde fataa jedhee ኧረ miidiyaa kanarratti. An nama takka hin sodaadhu, abbaan barbaade mataan garagar. An obboleettii tiyya, mirga kiyyaa tunnaan mataadhaan garagaltu mataadhaan. Irra deebi'eetiin hin giddiin akka nama leenca sirraa fuudhu asirratti qaa guddaan gursummeessa fi gursummeettiin hundi si arrabsitee akkamitti haadha kee qabritti arrabsitee hin deemte leencatti kennitaati. Maraattuu laati. Hin kennu, wallaahi hin kennu, biyya hin kennu. Haraabummaa. Wallaahi hin kennu, wallaahi wallaahi. Haati kiyya yoo qabriidhaa baate hin kennu. Kalaama boodaati kun. Bas. Akka uf kabaje namni illee akkana malee abadan sin kabaje. Yoo ati uf kabajjeetiin hin gartee akka uf geetteetiin hin kadeemtu taate, namni kabaja yoo si gaafate haala wasaala nama si kabaje kabaje, nama sin kabaje garuu bar mucaan reefee achi taa'eetiin wayitti giiftara kee wayita inni giiftii kennu bara haadha isaa mara rabsaa ture atiin callifte malee bara. Ee, haadha isaa Wallahi mana arrabse. Silaa yeroo san geemii addaan kuttee ba'uu qabda. Geemii yeroo san addaan kuttee ba'uu qabda silaa. Ana abbaa geedha yaa. Bakka an kennuuf kanan tanxanxee bar sun hundiyyuu kanan tanxanxee. خلاص አለቀ ነገሩ። خلاص haa. Ijoolleen koo. Dhagayi, halkan meedanaa sirraa booyaa fudhati sammuu dhiisi bira na caqee qabbadhuuti. Itti. Abu'an bakke abu'an waan daabboon irraa baasan hin qaban abu'an usmiyye. Boo'insa waggaa meeqa jaraa mala booyaa baate dhiisi haa boo'in akka barbaade abbaan barbaade. Duraanuu boo'ichumaan beekama waan ta'eef warri boo'aa boo'u maal si galchesite. Fataa jedhi ofirraa dhiisi, waa'ee jaraatu haasa'in kana boodatti geemii yoo barbaadde normaalii abbaa barbaadde wajjin taphadhu, garuu immoo geemii kana deebitee leenca kana kennitee naan wallaahi. Taphadhu isaa wajjin taphadhus intiniin jedhus yaa. Rakkoon qabu. Allaqa waan dhumate kun. Yaa haati kiyya qabrii keessatti arrafamtee sinii kenna deema. ለእናቴ ክብር አለኝ እኔ። Lipstickii isinitti dibanna nuti. Girrisaan isaa ajara dhufee isin arrabsa hin koo leenci hin kennamu bakka abdii Mute godhamaa jiranii, mute godhamaa jiranii, wadatarranii jiranii. No, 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 nam tokko muteiin godhan nama na arrabsu, nama fatii arrabsu yoo muteii gootan malee na biratti kana arrabsee fi kana dhiise illee hundi isaa haraama miti. Walaa Ramadaana ta'e, walaa Ramadaana ta'uu baate rakkoota kan qabu. Bakka akkas leenci takka hin jiru waan ta'eef hundi keessan tap tapii kana 2 miliyoona galchaa fi fatihaadha. 2 miliyoona galchaa fi follow godhaa baalii ofii usmillee. Follow godhaanii 2 miliyoona galchaa, እንደውም geema biraan taphadhaa ijoollee wajjin, ijoollee Amaaraa wajjiniin. Usmiyya galatoomi, wallaahi Ani galatooma. koon hedduu baala geedhaani bakka asirraa gabbuuna geemii taphadhu abbaa barbaadde wajjin fataa jedhiti, ati garuu deebiteetiniin wallaahi leenca kana kennaan fatiyaa kana boodatti. Ara wallaahi hin kennu, du'a maazariin kennu, giiftara koo arrabsiisee haadha Akka koo ani hedduu si arrabsiisee kabajuu fi beekinan akka isaa ani kenna. akka obboleettii tiyyaatti silaa akka hedduu si yaadadhu beekta. Ani bar waa malee Nan beeka, wallaahi hin kennu, Usmiyya abbaan ilaal. Laal. Obboleettiin tiyya yoo natti aarte ittiin kennu ani. Obboleettii maammushee alawiyyaan naa deesse yoo barbaade block na godha. Naan namni na ajajuu hin danda'u an dabba Usmiyyee. An ofiin ajaja, ofiin jiraachisa an. An sammuu namaatiin hin deemu an. Abbaan barbaade natti aaru. Warri isa daggafanus natti aaran. Mana gabbaanyine. Abbaan barbaade Anaa aare qabatee- namni sin jiraachisu waan ta'eef taatee jiraatta wasaalan. Akkasi baqa nagaan turi baqa geemii nama biraa wajjin taphadhu sirraa gabbuun anaaf baaliyoo. Hayyee, galatooma. Tola. Chaarjaritti keewwadha. Bu'ii. Qaasi buusaa. Thank you, galatooma ishii. Mee sanyii hacee follow 1000 naa galchaani. Mee ba'alla 1000 xiqqootu hafe, dhibbaaf wayitu hafe, mee nama 1600 as jirtani. Yalla. Nama kumaa fi wayiin jirtanii dafaa. Mee fatuu koo sitti hin aarre warri jettan onnee diimtuu. Sitti aarre warri jettan onnee gurraacha. Warri natti hin aarre. Sa wanni hin godhe hin jiru sa'an. Een aarree dhaaru. የኔ ፍቅሮች፣ የኔ ማሮች፣ ወላሂ ከናፊን isin jaalladhaa barani እኔ ለእናንተ ሞታለሁ እኮ በአላህ፣ ወላሂ ላዚም፣ የኔ ማርማራታዎች nafeetanii bar isin warabbal kaaba isin keessatti noof laalaa bar ah ወይ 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 ያ ኦሮሞ ቅያ የኔ ቅመሞች isin qaaliidha bar oh yaa Oromoo an duwwaa ta'e islaanin kennaaf wanni ta'e sila yoo inni dhugumatti dhugaa ta'e ammoo warri kenninaan jettan ijoollee kiyya, faamilii kiyya isiniin kabaja. Hin kennin warri jettan takka takka, no, hin kennin warri jettan takka takka, kenni warri jettan lama lama, hin kenniniin tokko, kenniin lama yaa. Kabaja sii qabuu fi nama respect si godhu wajjin geemii. Ayyee yaa wallaahi kunoo isinis ijoolleenis akka hin kenninedha. Namni si kabaja, si jaalata, namni wayitii ati haadha kee arrabsan, namni akka haadha isaa arrabsamteetti namni si jala bu'e dhageeffadhu. Ati haadha kee akka jaalattu san maal godhu arrabsiisetti hin gartee diqaalaa hundaa'e waamteetti hin geemii wajjin taphattan abbaa barbaadde wajjin geemii taphadhu wajjin yoo taphatte sina siraatan osoo sin arrabsin kabajaadha yoo inni si wajjin taphatee geemii san si ashannafe yoo dhayxee kenniteef normal rakkoo takka hin qabu. Sii galee? Garuu gastir ol ba'anii akka nama giddiin si fichisiisanii haadha kee mana qabritti arrabsanii akka barbaade sirra dhiichisanii leenca yoo sirraa fuudhan ikkoo kuni wanni gartee. Eenyu an guyyaa sana dhugumatti haadha kiyya.